Qabna turre silaa biyya kan badhaate, nuttumaa waamamu qofaan keenya taate. Duydi biyya keenya yoom takkaa nu baatte, hambatu foonis jire irratti nyaate. Ummata keenya kan gabrummaan dhamaafte, biyya isaarraa bahuun dirqamatti taate. Hojjetaa biyyaan baay'ee ta'e xiqqaate, qawmiin warra dhiyaaraa jinutti baafte. Mirga sitti dhabne achitti nuuf laatte, shiraan biyyarraa nu baafte. Waan jarra hojjetan garii qoranne, yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Rabbii keenya si beeka waan nu rakkanne, dhibdee keenya gamtaa dhuunfaan sitti himanne. Namni sitti rakkate waa miidhamee namne, walitti nu qabe yaa ilaahi yaa si kadhanne. Allahu yaa Mawlaanaa tokkicha gindii hin qabne. Yaa sitti baqanne, yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Allahu yaa Mawlaanaa tokkicha gindii hin qabne. Sitti baqanne, yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Ummata kana Rabbuma tarraan ga'ee, kanarra godaanee addunyaa wal ga'ee. Dhibeen keenya hedduu dachaa nutti ta'ee, roorri isaan yoom kophaa jabeenyaan as ga'e. Addunyaa qaroometu nurratti wal ta'e, jecha kana beekaan irra deddeebi'e. Yoo seenaa qorannu jara tumna ta'eef, waa hedduu qara'ee waa meeqa dhaga'ee, wanni akka nutti ta'e ba Afrikaa keessaa baay'anne, yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Namaaf gala dubbii yoo qorannoon taate, godaansa booree fageenyarraa kaate. Dur hayyuun Awurooppaa raajii nutti baafte, shira warri dhiyaanu keessaa nasaafte, harka jaraa keessaa wanni taate taate. Diina nutti jaarte, nurratti gargaarte, toftaalee adda addaatiin gargar nu facaafte. Bineensi loonis kophaa deemtu nyaatte. Kanaaf abboomuun jabaate, dhiibbaan hammaate, mormuutti nafne, yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Bu'urri godaansa gabrummaa waan ta'eef, jarritti taabe addunyaarraa ka'e. Of ta'uu miti yaaduu nu yakka ta'e, taabuun hambifnee didee har'a ga'e. Eega gootamee gaatitti dhangala'e, madda gabrummaarraa ka'e, ilmaan biyyatti hambifne, yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Adada mormannuun dhiibbaan nutti hammaate, ragaan dubbii kanaa yoo sinii bitaate. Aanoleef jalan ku'aan utuu afaan qabaate, maal fa'aa nutti malaata waan gubbaatti taate. Lafi abbootii keenya kan bineensi nyaate, achiin booda godaansee dhuunfaa keenya taate. Of ta'uun nurraa fagaate, miidhama abbootii keenya laalanne, yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Biyya ofii keessatti abboomu sarbamaa, bi gargaarame baana gaabaafama. Durollaatti yaa'ee achitti rakkifama. Keessaa kan mijateef ni kafarsiifama, ta'uu baatus ta'eetumaaf dachiifama. Dhiisee as deebi'uuf sabumaaf yakkama, ragaan harkaa qabaa irra caalaan nama. Kan kan dhufee hidhamee waggaa meeqatama. Keenya yoomii mameedhuma hanganaan qabu wanni mudanne, yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Dhibdee godaantummaa nurraan ga'e keessa, kanneen dhiyoo jiran boodarraan odeessa, achi dargaanfadhee miila simfa keessa. Ummata Awurooppaa biyya margaa keessa, eega biyyaa baatan meeqa umriin keessan. Baay'een yeroo dheeraa biyya ollaate, isaan irra caalaan ijoolleedha umriin dargaggeessa. Roorroo yaasee biyya keessa, namuu jaallatee dhiisee hin godaanne, yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Baay'een ollaatti hafee achitti tullooma, gariin eega of jibbee fuudhamee achi deema. Jireenyi haaraan lafaa jalqabama, afaantu baramee hojiin eegalama. Jiraachuu fi gama galgalaa ganama lamuu yoom gaduu ta'ama. Hojiidha guyyaa falkanii yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Dhugaadha eessattuu hojjechuun dirqama jireenya mo'achuuf olii beekama. Yeroo kan fuudhamee bultiin ijaarama umriin ijoollummaa hojiirratti dhuma. Dhiirarra dubartoota keenyatu miidhama. Eega duraa dabree moosimni ijoollummaa yeroo dhaalakkaa'ee bultiin gadhaabama. Mirga qabaachuun dhuguma biyya mootummaan nama roorrifne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Baqattoonni biyya faranjii jiraatu hacuuccaa mootummaan qabu waan sodaatu kaayyoon faranjoota kana gaaf duraatu. Nagaa sitti dhorkan biyya ofiitti laatu bakka namni kuulee ta'eef jiraatu. Hanga fedhe garuu mirga qabaatu kun biyya koo jedhee gammadeen jiraatu. Dirqama teessisee qubataan fakkaatu gariin waan bora keessa adeemuuf ka'e fakkaatu. Wanni biyya ofii fakkaatu hin jiru ta'uu irraa hubanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Rakkinaa fi malee biyyaan baanuun taatu baay'een nama keenyaa kana jiraatu. Namni namummaadhaan kabajaan jiraatu yeroon hundi hojiidhaa boqonnaan qabaatu. Jireenya dorgommii halkan guyyaa taatu. Lakkoofsaan baay'eedhaa mindaan jarri nyaatu jireenya malee waa horate hin qabaatu. Lakkoofsaan baay'eedhaa mindaan jarri nyaatu jireenya malee waa horate hin qabaatu. Kaayyoodhaaf geeffataan jarri gaaf duraatu harka tokkoon kennuuf torbaan irraa nyaatu. Idaa qaba biilee kaffalaa jiraatu lakkaa'u malee hin qabaatu garii malee waa hundi milkoofne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Rabbi keenya si beeka waan nu rakkanne dhibdee keenya gamtaa dhuunfaan sitti manne. Namni sitti rakkate waa miidhamee nafne walitti nu qabe yaa ilaahi si kadhanne. Allahu yaa Mawlaana tokkicha gindi hin qabne sitti baqanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Allahu yaa Mawlaana tokkicha gindi hin qabne sitti baqanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Namni deemee waa laalu waan baay'ee hubata yoon argee dhaga'u garaan na gubata. Sabummaaf yakkamee asirraa baqata gariin nama keenya achittis rakkata. Rakkachuu baqatee baqatee rakkata. Rakkinnis rakkatee wajjin naqee laata. Nama jechisiisa barakkas fakkaata sababnis numaa jiraata. Garii fakkaata waliin simanne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Dagatin dubbiin bakkan irraa ka'e dirqamee godaanee jiraata tamsa'e erga taan ergamee kulii hambaa ta'e. Waa hedduu mudataa namni biyyaa bahee seeraa faadaan achi dhiibbaan irraan ga'e. Gariin amantii isaa dhiisa yoo achi ga'e amantii qabaachuu booda tafuuse. Aadaaf safuus dhiisee jaraan tokko ta'ee jaraan wal fakkaannaan namoomatti ba'e. Dhiibbaan biyyaan baarraan ga'e wanni baay'ee waan hin dubbatamne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Utuun nan gabaabsaa jedhu achi fagaata. Jireenya achi nama keenyaatti ulfaata. Hawaasni Islaamaallee adiiniidhaan jiraata. Hangamanii gamtaa walitti dhiyaata. Keessumattuu ilmaan isaatiif laphee baata. Diiniidhaan oftiisaa Rabbi isaa sodaata.